Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqa yaa Allahu siin gayanne maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqiyyee Allahu siin gayanne maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqa hoo Allahu siin gayanne maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqii hoo Allahu siin gayanne maraa'u. Bismillaahi jenne, alhamdulillaahi, maqaa keetiin kaafne. Qulfii amna teenya isiin jecha teenye isumaan ol kaane. Duraan jenneen jennu itti deddeebinaa hoggaa lafaa kaane. Reefu jenneen jennu bara kaanan qabnu duraan aadeeffanne. Jaalatamuu dhabdi dubbii maqaa Rabbii keessatti yaamamne. Rabbii koo yaammachuun Rabbii fumaa miti lubbuu teenyaaf jenne. Har'aas dhufe jechuu hoggayyuu tolfachuu dubbiin bareeffachuu, dubbiin bareeffachuu, dura barreeffachuu, bara kaa argachuu, fuula isaa arkachuu, tana tirfiin guddoo Rabbiitti hirkachuu, nuuf harkisaan jechuu, isa garsiifachuuf barbaada dirmachuu, nuuf harkisaan jechuuf isa garsiifachuuf barbaada dirmachuu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqa hoo Allahu siin gayanne maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqii hoo Allahu siin gayanne maraa'u. Hin kasaarre takka wanni Rabbiin guddaan keessa namaaf seene. Jechaaf gocha keenya akkatti bareechaan Qur'aana irraa beeyne, Qur'aana irraa beeyne, waan Qur'aanni hin beeyne irraa huduroofne. Alhamdulillaahi jenne Rabbii keenyaaf kani har'a geenye, kani har'a eeyne, salaannee soomannu muslimoota taane. Waan dhabdeenii miti tarkatti madaalee jiruu keessa jirtu, kasii olii miti kan sii gadi ilaalii raahaa akka harkattu. Duniyaan raahaan qabdu raahaa isii gaafa isii san tuffattu, ta qabdu shakkarte ta dhabde mul'isuuf tattaaffii yoo gootu, dantaa keessa dhabde tattaaffiin jireenyaaf deddeebitee gootu, yaaliin tan namaati murtiin tan Rabbiiti jechuu gaafa beeytu, harkatteen baxraantu dhabaaf hin maraattu beeytee wanta gootu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqa hoo Allahu siin gayanne maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqii hoo Allahu siin gayanne maraa'u. Salawaatullaahi wasalaamu alaa khayri khalqillaahi. Nagaya rahmanni irra haa jiraatu Rabbii keenya irraayi, nabiyyi rahmata Rabbiin keenya ergee nutti numarraayi. Jaaladhaa jennaanu jaalannee nutillee nabiyyi ilaahi, jaalachaati turre jaalachaati jirra honnee teenyarraayi. Waan jaalannu beeyna waan jaalannuuf beeyna gaafadhu lamaayi. Tan nabii keenyaatun waa jaalalaa miti maraanne wallaahi, dhukarraa maddite dhugarraa burqite alhamdulillaahi. Gabbaruu fi miti gabbaramaa keenya beeyne isarraayi, filatamaa namaa irra caalaa khalqaa Rabbii uumerraayi. Baga kansaas taane ummanni Muhammad filamaadha wallaahi. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqa hoo Allahu siin gayanne maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqii hoo Allahu siin gayanne maraa'u. Yaa obboleeyyan diinii akkam naaf jirtanii, nagaadhaa isini? Anna gaafayyaadha alhamdulillaahi galata rahmaani. Bara ceenee dhufne bara na dhaqqabne lubbuuna seenaani alhamdulillaahi galata Rabbii koo irra deddeebiini. Isinoo akkam jirtan kan barri nyaatini bara nyaachaa jirtan? Baga lubbuun turre sooma bara kana salaata eeydani. Bara dabree kana meeqa yeroon keenyaan booyaan awwaaltani, meeqa awwaallanne, meeqa gaggeeffanne isinuu beeytani. Sheekh Abdusalaam faa qabsaawaa qabsoodhaan beekumsa jaarani, akka Ustaas Jawhar taraawiiha dabree kan nuun salaatani. Laal gabaabinasi jireenya duniyaa yoo wal gaggeessani, jiruun jaalalaanu wal nama hanqatte. Maali jibbaan tuni, maali dhiphummaan tun osoo obboleeyyani jiruu afaan. Gubbaan qarree yeroo buunuun barree fuulli qaxarooni. Barri dabrees kunoo barri dhufees kunoo if gaafadhu anoo maaliin irranne maaliin dabalamne anaaf inni sanoo. Meeyaa ijoollee teenya gaafiin si gaafadha yoonif naaf deebifte. Meeqa scroll goote, meeqa postiin tante, meeqa si daawwate, meeqa viewiin tante, meeqa commentiidhaan magaalarraa baafte, meeqa iccitiisa qilleensarra baafte, qaanyii Rabbiin dhoyse ta duraa mul'ifte. Safuu warra keenya qaanfachuu fi qaanyii miidiyaatu nyaate. Dubartiin ol baate kashiifata taate, arraba summii namuutu sodaate. Yaa zabana kana hayyuun gatii dhabe, maaltu nu mudate? Warri jaarraa meeqa faarfamaa jiraate, miliyoon 60 ganda ganda baate, waliin a'aa jennaan ifiif wal aate hangisuu dhiyaate. Ilmaan Abbaa Jifaar, ilmaan Aadam Saaddoo, ilmaan jaarraa faanis maalla duraa taate. Walloof Wallaggarraa, Baalee fi Arsiirraa, akkamiyaa fira Booranaaf Gujiirraa, Jimmaa fi Illurraa, baga geessanarra Harargeef Shawaarraa, firoottan koomaraa isin yaadenarra. Yaa Rabbi, yaa Allahu, Khaaliqa koo Allahu, siin gayallee maraawu. Yaa Rabbi, yaa Allahu, Khaaliqii koo Allahu, siin gayallee maraawu. Maqaa adda malee mataan tokko jira. Hawaasa Muslimaa baga geessanarra, kan keessaaf kan alaa arra gahuu tana kan harkattan jarra bara 1447 harka bara hijira baga geessan. Kunoo ji'a Ramadaana Muslimoonni bara Rabbiin nu sirreessa beehaanuma jennu dubbadhu atillee nu san jennee nusnu komiidhaa fi miti akka sirreeffadhu waan nurraa bareedu akkuma hojjennu dhiisi. Postii takkaan dhibban balleessinu, kani postii saniin 100 sirreessinu, share godhuuf malee maaf addan baafannu, dubbachumaan malee maan mirkaneeffannu? Eenyuuf irraa dhiifne, eenyu haa hordofnu, eenyu jala yaanu, eenyu jala hafnu, eenyu eenyu tana akka jabeeffannu, hoggaa harka dhoynu adda baafannu taa lakkisaa moo waliin baxraansinu? Meeqa laga buusne harki nuti dhoynu, meeqa gaaraa buufne osumaa taphannu. Hoohaa wal qabannu, waliif haa qabamnu, hoohaa wal qabannu, waliif haa qabamnu, diinaaf taana malee waliif sodaan taanu. Yaa Rabbi, yaa Allahu, Khaaliqa koo Allahu, siin gayallee maraawu. Yaa Rabbi, yaa Allahu, Khaaliqii koo Allahu, siin gayallee maraawu. Har'an tahin malee nutuu if hin beeynu, mee nuti gaaf duraa takka haa yaadannu. Nuyi gaafa duraa kan waan jennu beeynu, kan xiqqaan xiqqaadha guddaa guddaa beeynu, guddaa booroo keenye ifii dirree teenyu, kan kabajaan malu kabaja kan laannu, dogoggora walii kan iccitii goonu, beekaaf bakka qabnaa beekumsan dheeysinu, beeki jennee ijoollee kan ittiin dirqinu, beekanii beekamu kan jajjabeessinu, kan beekin beekamuun beekumsan jaamsinu, beekaa beekumsa isaa akka ol qaqqabnu, beekattee hubachuu, waan beeytu dubbachuu, yoon beeyne sin beeku if beeytee gaafachuu, har'a akkasii miti faallaa dubbii lachuu, minaaraa wallaalaa walirra jaarrachuu, wallaala fi ibsuu tullurra dhaabbachuu, lallabee namayyuu ana qofa jechuu, yooni haadha jennee dubbii sirreeffachuu, warri beekumsaatu lalmee wal baqachuu. Yaa Rabbi, yaa Allahu, Khaaliqiyyee Allahu, siin gayannee maraahu. Yaa Rabbi, yaa Allahu, Khaaliqii koo Allahu, siin gayannee maraahu. Waa suphuu caalaa darammaa bal'ifnaa, tasgabbeessuu caalaa daran mufachiifna, dhimma xiqqoo tokko daranuu afuufna, afuufnee afuufnee daangaa isaatii baafna. Dhimmi jaarsaaf jaartii durman guddoon laalti, har'a TikTokaanii baarlamaaf dhiyaatti, achirraa wal fuute, achirraa wal hiiti, wanni deeraa turte baateerraa ol nutti deeraatti maan dhiifne ambayyoonu marti. Namni beekaa jennaan meeqa if wallaale, ijoollummaa waliin daaraa keessa oole, dubbachaadhaa oole waan dubbachuu malle. Kutaa fi daangaadhaan faffacaasuu yaale, beekaa gowwaa laalle wajjin buune qile. Dhaabbadhu jaadhe irra waliif galle, yaada isaa malee namootatti hin buunu. Yaada isaa malee namootatti hin buunu, namoota yaadumaan haa amansiifnu. Dhimma dhufee dabra hangarraa dubbannu, yaa'ii barbaaddachuu irraa na dabannu. Duulli iskiriinaa nutti aggaamamte, chaarjii keenya caalaa maatii galaafatte, niiraa teenya caalaa aqlii teenya nyaatte. Abbaan gamas taa'a, haatiinis tolfatte. Mucaan xiqqaan kunoo chaarjiitti suuqqate, waliin ooda marruu silkiin isa baate. Maqaa isaa yaadatu yoonii fi gaafatte, gaafa kanneen dhufeen hambaruus barate. Kitaabarraan taa'u barataan qo'ate, barnootaaf yaaddawaa daftaraa fudhate, qo'achuu jiranii irraa usaa jette. Haati irraa dhorkiti, ijoollee irraa yaafte, mana hunda keessa akkastu mul'ate. Arrammoo mee ilaala, silkiin nuun taphatte. Abbaan ilmaan isaa yoom quba qabaate? Haati ilmaan isii ifirraa dagatte. Manguddoon hin jirtu kan waliin muufate, TikTokaa banataa aaree yoo gubate. Munaafiqni hamaan yeroo teenya tana, faradduu fi dirtuun yeroo ammaa kana, mobaayila keenya kunoo harkaa qabna, walitti nu diree hundi waliin oonna. Hawwan lolee jira, hawwan loluuf gana, hawwan bira taa'ee haqa walii gana. Haan silaa beeytanii isinuu waan sana, ilmaan abbaa tokko waan taatee barana. Obboleeyyan lamaan waliif taate diina, obboleessuma isaa qilleensarra baase, irra wal afeeraa itti wal kakaase, kana gayaan deemu hunda bira geeyse, gocha suukanna isaa wal irra gaggeeyse, obboleeyyan lamaan garre wal ajjeese. Haadhatti bilbilee iyya dhageessise, iyya sii ilmoon sii garaa sii naasise. Nututti saalfate, waan gowwaan balleesse, balaa lafa jirtu miidiyaa irra baase. Gootonni keenya sun akka Alii Cirri, akka Elemoofaan warra quudheef barri, akka Jaarraa Faanuu, akka Abbaa Jifarii, osoo kanan arkin baga deeme jarri. Yaa Rabbi, yaa Allahu, Khaliqa hoo Allahu, singayallee maraa'u. Yaa Rabbi, yaa Allahu, Khaliqi hoo Allahu, singayallee maraa'u. Rakkoo qofan kaafnu, si hiraarsuun feenu, furmaata barbaanna wanni waliin goonu. Furmaata itti ilaala haga walii yaadu, hanga dachii gubbaa jalatti dachaanu. An hangana jedhus beeytan isin faanu, waan hin jechuu fedhe wanti naan baanu. Araada zamana halafitti hin beeynu, hanga suusii tanaaf akkasit dhamaanu. Har'a suusiin jabduun jabaattu wal'aanuun nu qabdee, maan himne akka duraa taanu. Dalagadhaa jenne osooma waywaannu, nu moohuudhaaf deemte osooma wallaannu. Daa'imaaf dubartii, ayyotaa fi marti, barataaf barattuu, ilmaan biyyaa marti, kiraayisisii tana mala malaa itti dhabamsiisuu baannus, hundaa fi hundetti hayyisuudha qabna. Ammumaa ammatti sheekotaaf manguddoon hayyuun biyyaa marti, sheekotaaf manguddoon hayyuun biyyaa marti, laaftuutti ilaalinaa qileen tunnuun kutti. Yaa Rabbi, yaa Allahu, Khaliqii koo Allahu, singayallee maraahu. Moobaayiliin hattuu, hattuu namaattu, dhaloota ajjeeftee ilaaltee ijaan hin gartu. Chaarjiitti guuttatti osoo scroll gootu, haqni Rabbii guddaan duraa bu'aan jirtu. Nu harkaa nyaadhamte yeroon salaataatu, hanga teesseen beeytu waggaa lamaa kaatu. Nu harkaa fixuu deemti umrii teenya guutu, namni waliin oolaa waliin hin jiraatu. Yeroo jechuun umrii gaafatamtuun ooltu, irraa gaafatamta gaaf qiyaamaa deemtu. Sirreeffachuu qabna akki kun maraatu, sirreeffadhu lakkii yoomi guyyaan duutu. Hayyoonni jabeessa, dubbintu waan cimtu irratti xiyyeeffadha, balaa aqlii hattu. Kitaabni barraa'e gorsirraa qophaa'e, hayyuun tattaafate jalatti cilaa'e, ilmaan bilaash taate yoo asii ol qaa'e, namuu gamaa gamaan yooniif itti dhoo'e, dam godhuullee baannu daf godhuu dhalaawe, munkarri bakkayyuu hulaanu dhadhawe. Hin beeknu waan mucaan kan kee ilaalaa oole, rakkoon na biraa sun seentee manaa hallee, akkam goona jechuu osoo waliif gallee. Haadhaaf abbaan taa'a karooratti baasa, waan ijoollee dhorkinoo ifiif dura dhiisa. Fuula walii gala mariillee gaggeessa, osoo waluun kuufeen mobaayila dhiisa. Mana jaartan kana rakkoo isaa sirreessa, namni walit dhufuus firraa dhiisee haasa. Hawaasummaan haftee namuu kophachaasa, osoo waliin oduu oodee wal gaggeessa. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqa hoo Allahu siin galallee maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqi hoo Allahu siin galallee maraa'u. Fuula wariin kiyyaa hanganaa odeessa, nama walii qabee Rabbiif itti aarsa. Nama 100,000 walitti tuulee keessa, irra hedduun namaa maal fidee dhiheessa. Sheexaanni gargaare munkara qindeessa, irraan gaafatamaa jechuu fuudha keessa. Lakkisaa lakkisaa dubbii akkasii dhiisa, nama walii qaldan khayriin gammachiisa. Nuuf hin galin malee si fakkaannaan qoosa, numa turta malee gaafatamuuf teessa. Gaafatamuuf teessa qophaa'uu deebisa, gaafii Rabbii dura me'eessa if keessa. Bilbila kee fuutee hoggaa fuullee teessu, yaa kan sibiilatti dubbadhee fifteessu. Meeqa balleessite osoo mana teessu, kaan arrabsite kaan maqaa balleessu, kaan ooraarraa saayite kabaja isaa cabsu, kaan hawaasa bal'aa mataa gad deebisu. Wal dhabasaa fuudhee peejiidhaan qixxeessu, maqaa if balleessu, maqaa nu balleessu. Wantoota bilbilaan keessi jibbisiisu, gowwaan keenya dhufee asirra gaggeessu. Ansan hunda keessa kan na dallansiisu, namoota eeggatee waan san waliif raabsu. Maashaa Allah malee dubbii addan baasu, like iif share godha waan burgaafachiisu. Like gochuu fedhu naaf taate jechuudha, share jechuun ammoo kan biriif raabsuudha. Waan fokkottuu tana isin islaalaadha jettee namaaf raabsu qooda fudhachuudha. Hawwanni na dhibdee natta gaafiidha, dhaloonni jiru kun fuuldurri kanaadha. Kan abboonni kana yaadi ilmaan faadha, dhiiroo ilmaan wilii horru eenyu faadha. Dhaloota faayaadhu santu waan jabaadha, dhaloota baraaroof hundi addawaadha. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqiyyee Allahu siin gayannee maraahu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqii hoo Allahu siin gayannee maraahu. Jee wanniin ja'u hamtuu taatuu toltu keessaa fudhu, atiis wanta si fakkaatu itti yaaddoo inaanuun dubbadhe waan taatu gabaabsee cuccuunfee isin maleen taatu. Rakkoo waggaa guutu hangana waan dhumtu nootiin keessaa baase akka mariif taatu. Waan marsaa miidiyaa nu godhe waan hamtu jarri nuunun goone calii jalan qoottu, kan miidhamaa jirtu miidhamuun amantu, taraa ol duubarii akkamaa si gootu. Rakkoo qofa kaasee haasawuun hin toltu, irraan mari'adha akka dandamattu. Zabatni silaahoo hawaa gabaabsanii anis haa gabaabsu akkasin feetani, hanganumaan jechuu dhufe yoo laaltanii naaf laali waan kana yaabboleeyyan diini. Wassalaamu alaikum jayeeti yaani salaamtaan banadhe cufuu salaamtaani isinin jaaladho Rabbiif jechaani. Rabbiif wal jaalachuu tanaan milkaawani, isaaf wal jaalachuu tanaan waan jabduuni, isaaf wal jaalannaan nuuf tola Rabbiini. Asittiin gowwomsa ja'ee waan jaani. Wassalaamu alaikum yaabboleeyyan diini, nagaya naaf tahii fayyaa fi amaani, nagaya naaf tahii fayyaa fi amaani. Nagaya naaf tahii fayyaa fi amaani. Nagaya naaf tahii fayyaa fi amaani. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqiyyee Allahu siin gayannee maraahu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqa hoo Allahu siin gayannee maraahu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqii hoo Allahu siin gayannee maraahu. Khaliqiyyee Allahu siin gayannee maraahu.